akkam jirtu nagaa waaqayyoo isiniif haa ta'u. Kun Dr. Masfinittaan Abdiisaati. As magaalaa Minneapolis, Minnesota irraan isiniif dhiyeessaa jira. Akkuma asirraa argitanii waa'ee koronaati kan dubbannu. Koronaan egaa rakkina guddaa ta'ee biyya lafaa jeeqee dinagdee isaa ta'uu fayyaa biyya lafaa jeeqaa kan jiru amma koronaa vaayiras disiiz yookaan COVID-19 kan jedhamu waa'ee isaa waan tokko tokko akka isin hubattaniifanii asirratti isiniif dhiyeessuu yaalaa jira. Waan dhaggeeffattaniif galatooma. Baafata irratti akkuma argitan egaa koronaan maal akka ta'e, dhibeen vaayirasii koronaadhaan dhufu kuni maal akka ta'e, akkamittiin akka daddarbu, akkasumas immoo koronaa kana wajjin wal qabatee waan jiru kan akka talaallii qabaachuu isaa, qoricha qabaachuu moo hin qabne isaa, akkasumas immoo akkamitti daddarbaa biyya lafaa kanatti akkamitti waliin ga'aa jira kan jedhu irratti waan dubbadhu ta'a. Otoo koronaa kana hin dubbatiin dura waa'ee jarmii dubbachuun barbaada. Jarmii jechuun maal jechuudha? Jarmii jechuun waan ijaan hin argamne dhibee kan namatti fidan jechuudha. Gosa baay'ee qabu. Isaan keessa baakteeriyaan gosa tokkodha. Kan akka tuberkuloosisii, kan taayifoid fiivar kan jennu kana dhibee garaa keessaa kan namatti fidan baay'eetu jiru baakteeriyaan kuni. Baakteeriyaan kuni keessumaa dhibee fiduu qofa otoo hin taane kan gorgaan isa kan jiraatan asirratti dhaquun barbaada. Vaayirasiin kan akka koronaa, raayinoo vaayiras, HIV, hepatitis kan jedhaman jiru. Fangaal infekshin kan jennu skin yookaan gogaa keenya kan miidhan jiru kan akka antidiyaasis kan jennu. Akkasumas immoo biyya keenyatti kan baay'ee beekamu busaan jira. Busaa prototoowaa jedhama. Gosa baay'ee qabu jechuudha. Jarmeen kun ijaan kan hin argamne dhibee kan namatti fidani. Akkasumas immoo lubbuu namaallee dabarsanii kennuu kan danda'an jechuudha. Kanaaf egaa jarmeen gosa baay'ee qabu. Vaayirasiin gosa jarmee tokkooti jechuudha. Koronaan akkuma asirraa argitanii bariidaa fakkaata. Geengoo fa'ii ta'ee isa ofirraati. Akka qoraattii wayii qaba. Qoraattiin isaa kun egaa maqaa warra laatiiniidhaan jecha warra laatiiniidhaan kiraawun yookaan gonfoo jechuudha. Gonfoo qoraattii yoo jennee moggaafne nama ta'a. Vaayirasiin koronaa inni amma biyya jeeqaa jiru kun bara 2019 naannoo chaayinaa irraa Wuhaan lafa jedhamutti kan dhalatedha. Kun egaa vaayirasiin kun koronaan kun duraan bineensa keessa deddeebi'aa ture. Haa ta'u immoo bineensa keessaati. Eenyummaa isaa jijjiiree gara namaatti faca'ee namarra namatti darbaa jira jechuudha. Vaayirasiin nuti dubbachaa jirru kun egaa SARS-CoV-2 kan jennu dhibee COVID virus disease 19 kan jedhamu COVID-19 kan namatti fiduudha jechuudha. Akkuma beektanii kanaan dura SARS-CoV kan jedhamu bara 2002 yookaan 2003 achuma biyya chaayinaatti rakkoo fidee ture, nama baay'ee ajjeesee ture. Akkasumas immoo Middle Eastern Respiratory Syndrome kan jedhamu kan biraa dhibee biyya Middle East naannoo biyya Arabaatti rakkina uumee akka turedha jechuudha. Kun egaa vaayirasiin haaraan kun eenyummaa isaa jijjiiree bineensa irraa namatti darbee amma babal'achaa jira jechuudha. Vaayirasiin koronaa haara kanaan dhufu dhibee inni jalqaba guddaa kan inni qaama keenya keessaa miidhu funyaan keenya irraa jalqaba. Qoonqoo yookaan laagaa keenya, hujummoo hafuura keenya akkasumas somba keenya gaagaa jechuudha. Rakkina hujummoo hafuura somba namatti fide jechuudha. Kanuma koronaa kun eessaa jalqabee akkamitti jalqabee kan jedhu odeeffannoo baay'eetu jira. Amma yoonaatti garuu qulqullaa'ee waan baay'een hin jiru. Haa ta'u immoo rakkina michi sombaa kan qabanii namooti baay'een hubamuun isaanii kan beekame naannoo Wuhaan chaayinaa bineensa fayyaalessaa lafatti gurguranii nagada bineensa fayyaalessaa lafatti gurguran ture. Achitti namni baay'een dhukkufachuu jalqabanii mootummaan chaayinaa waan kana hubachuu jalqabee qorachuu jalqabee dhumarratti garuu dhibeen kun koronaarraa akka dhufe 7 gidduutti rakkina isaa hubatanii namatti as gadi baasan jechuudha. Mallattoon dhibee koronaa vaayiras disiiz 19 kun maal fa'ii jennee yoo ilaalle otaalloo yookaan qufaa kaanirraa baay'ee kan adda ta'e miti jalqaba irratti nama qufaas isaa ho'iinsa qaamaa ol dabalaa
darbee darbee afur nama kutaa akkasumas immoo yoo jabaate egaa somba namaa miidhuudhaan michi somba yookaan nimooniyaa namatti fiduu danda'a jechuudha. Namooti baay'een dhibee kana yeroo argatan qaama isaanii ho'iinsa qaamaa argatu kan fiivar kan jennu tokko sa'aat kan jennu kana qofaa gogaa qofaa isuu danda'a afur guutuu danda'a akkuma hin jedhe. Akkuma asirraa argitanii X-ray yookaan raajiin somba namaa fayyaalessa kana fakkaata jechuudha. Asirraa akkuma argitanii sombi namaa inni gurraachi kun akkuma argitaniigaa baay'ee kan fayyaalessa qabudha. Kuni nama fayyaa sombi nama fayyaa kana fakkaata. Nama nimooniyaa yookaan michi sombaa qabu immoo akkuma argitanii gartokkeen sombaa namaa yookaan immoo adda addaas ta'uu danda'a. Michi sombaa agarsiisa jechuudha. X-ray namarratti, raajii namarratti kana fakkaata. Nama koronaa vaayirasii yookaan acute respiratory distress syndrome kan jennu baay'ee jabaatee namoota itti cimetti immoo sombi namaa akka jirutti raajii namarratti addaatee argamu mul'ata jechuudha. Lafee addaatee kun akka argitan bishaaniin guutamee jira jechuudha. Kanaaf namooti dhibee kana sadarkaa kana ga'anii hafuura baafachuun isaan rakkisa. Akka namaatti hafuura baafatanii ofii isaaniin ofii utubuu hin danda'an jechuudha. Kanaaf egaa ventileetar yookaan maashinii sombaatti isaan barbaachisa jechuudha. Kanuma dhibeen kun maaliin darbaa, akkamitti daddarbaa kan jedhu yoo ilaalle sombi namaa yookaanis dhibee namaa kan dhibee kanaa kan godhate namni yeroo qofaa'u qofaa sana keessaa sachuu sana keessaa nama tokko nama tokkotti darba jechuudha. Akkuma argitan egaa namni tokko yeroo qofaa'u afaan isaa keessaa ka ba'u qofaa sana keessa ka jiru kan akka bishaan fakkaatee kan ba'u achi keessa vaayirasiin kun achi keessatti namatti darbuu danda'a jechuudha. Keessumaa meetira lama gadi yoo namatti siqnee namni tokko yoo qofaa'e qofaa sana hin haguuggatu yoo ta'e yookaan immoo namni kun akka gaariitti yeroo qofaa'u haguuggachuu yookaan irreessaatti qofaa'u yookaan immoo namarraa jireenya qofaa'u yoo ta'e qofaan kun salphaatti nama argachuu danda'a jechuudha. Inni bira harka namaarraa darba. Harki namaa waan baay'ee tuqaa oolaa, qabaa oolaa, jarmiin adda addaa, baakteeriyaa ta'u, vaayirasii haa ta'u waan adda addaa kun egaa harka namaa faala. Harki namaa kun immoo yeroo baay'ee fuula keenya qabna. Fuula keenya yeroo qabnu funyaan keenya afaan keenya yookaan ija keenyatti roobuunu vaayirasiin kun salphaatti nutti darbuu danda'a jechuudha. Kanaaf egaa namni qofa tokko irraa nama isaa irraa fagaachuu qaba. Social distance kan jennee barsiifnu qaba. Kanaaf jechuudha namni tokko meetira lama yookaan 6 feet irraa fagaachuudha qaba jechuudha. Yoo akkas ta'e namni kun yoo qofa iyyuu isa bira ga'u waan ta'eef dhibeen kun isa argachuu dhiisuu mala jechuudha. Kanaaf egaa dhibee adda addaa mallattoo adda namatti fida jennee irraa qofaasisuun hafuura kutuun kan jedhu akkuma dubbannedha. Dhibeen kun gaafa irraa ittisuudhaaf kan gochuudha qabnu tokkoffaa yeroo qofaanu qofaa keenya kana haguuguun nurra jira. Akkasumas harka keenya dhiqachuu harka keenya gaarii dhiqachuu nurraa eegama. Yeroo qofaanu haguuggachuu akkasumas immoo yeroo funyaan keenya irraatii yookaan qofaa keenya haguugnu achirra waan ba'u sun immoo gatuu dadaafnee gatuu nurra jira jechuudha. Kan dhibee nama biraa irra hin buuneef. Akkuma dubbadhee qofaa sana keessa immoo yeroo namni qofaa'u yeroo salphaatti namatti darbuu danda'a waan ta'eef qofaa keenya haguuggachuu qabna. Cikilee keenya irratti qofaa'uudha qabna jechuudha. Nagaa ilaalchisee yeroo baay'ee akkuma aadaa keenya namni walitti kufee wal dubbisaa, wal dhungataa, akkam jirta waliin jedhaa, nagaa wal gaafataa. Kun aadaama keenya. Garuu amma dhibeen kun waan babal'achaa jiruuf keessumaa nama xiqqoon kun harka namatti bobo'uun kun rakkina waan fiduuf jecha halaalumatti nagaa jirtu akkam jirtu jennee gaafachuudha qabna jechuudha. Al tokko tokko yoo walitti siqnee jirra ta'e ciqilee dhumaayyuu nagaa ol gaafachuu qabna jechuudha. Kaaniif maaliifii ciqilee sanaanii fuula keenya tokko waan hin dandeenyee fi yoo tarii vaayirasiin kun ciqilee keenya irra jiraate ciqilee keenya gara fuula keenyaatti rabuun hin xiqqaata jechuudha carraan isaa. Akkuma asirraa argitan egaa yeroo yerootti kan jijjiiramu ta'a. Biyya hundumaa bira waan ga'e fakkaata. Diddiimatee jira. Kun egaa rakkina biyya lafaa golfaa koronaan kun biyya lafaa waliin ga'ee jira jechuudha.
dhibee koronaa kan qabame nami hundumtuu dhibee jabaatti fiduu dhiisuu mala garuu harka 2015 kan ta'u dhibba keessa namooti intensiiv keer yuunit yookaan tajaajila fayyaa wal'aansa dhibee hama dhibee jaba dhibee jireenya namaa hubuu danda'u achi namatti geessuu danda'a jechuudha. Kanaaf ventileetara yookaan somba keenya kan boqochiisu maashinii sombaa yookaan ventileetarii nu barbaachisuu mala jechuudha. Kanaaf egaa ittisuuni jalqabaa harka keenya dhiqachuu, akka gaarii dhiqachuu, sekendii 20 dhiqachuu, saamunaa dhiqachuu, sukkuumnee dhiqachuu barbaachisa jechuudha. Inni kaan gorsa guddaa ni qabu odeeffannoo argachuudha. Odeeffannoon kun maal jechuudha? Odeeffannoo lafa dhugaatii argachuun barbaachisaadha. Mootummaa akkasumas immoo aangawoota fayyaa odeeffannoo baay'ee cuunfamee dhugummaan isaa mirkanaa'ee namaa dabarsuu danda'a waan ta'eef isaan irraa dhaggeeffachuun gaariidha. Malee dhalli namaa intarneetii irraa, feesbuukii irraa waan dhageenyu hundumtuu dhugaadha. Inni fudhachuun nu mariiba jechuudha. Kanaaf egaa jabeessinee kan hubachiisu barbaannu harka ofii dhiqachuu akka gaarii dhiqachuu, sekendii 20 dhiqachuu, akkasumas immoo sukkuumnee dhiqachuu barbaachisaa. Nama dhibeen kun yookaan nama qofaasisu yoo jiraate namni qofaa'u kun egaa namarraa achi jedhee qofaa'u, qileessaa irratti qofaa'u, qofaasaa haguuggachuudha qaba. Yoo dhibee koronaa qabaate immoo manuma keessa oolee nama biraarraa addaan ba'ee lafa namni jiru irraati fagaachuu dhaqaba amma fayyutti jechuudha. Egaa walumaa galatti kan nuti ani hubachiisuu barbaadu koronaan kun dhibee haaraa ta'uusaa, babal'achaa jiraachuusaa, vaayirasii haaraadhaan akka dhufe, koronaa vaayiras disiis kan hundumaa ammoo kan nama qabu ta'uusaa, nama tokkollee addaan hin baasu, ati hiyyeessati sooressa, ati gabaabaadhaa, ati xixiqqoo dheeraadhaa, ati hiyyeessaa, ati nama siyaasaati, ati immoo nama biyya bushuu jedhee kan nama addaan hin qoonne kanaaf nama hundumaa qabu waan danda'uuf amma danda'ametti waan gochuu dandeenyu ittisuudha jechuudha. Ittisuu yoo ittisna malee dhibeen kun nama dhibame kana yaaluun baay'ee rakkisaadha. Haala Ameerikaan keessa jirtu, haala Awurooppaan keessa jiru amma akka agartanitti baay'ee kan nama sodaachisudha, kan nama yaaddisudha. Haa ta'u immoo ittisuudhaan dhibee kana hanga tokko akka dhibeen kun nama baay'eetu hingalaafatin akka hin darbu gochuu hin danda'ama jechuudha. Waan dhaggeeffataniif galata guddaa qabdu. Egaa deddeebinee waa'ee koronaa kana dubbachuun keenya uummata keenya kan dhibamneef akka rakkinarra hin buunee fi hubannoo tokko amma tokko hubannoo laanna jechuudhaaf galatoomaa.